Yeroo tokko tokko namoonni waa gaggaarii akka isaan hojjetan sammuun keenya itoo beekuu, waa gaarii sana jajuurra, waa gaarii sana dinqisiifachuurra, jabaadhu itti fufi jechuurra qeequutu baay'ata. Keessumaa namooti taa'anii waa ofii isaaniidhaan hin sochoone waan namni hojjete qeequu jaallatu. Kun amala baay'ee badaaf yaada gadaantummaadha. Yeroo namni wanta gaarii hojjetu yaada sana jajjabeessuu, yoo danda'an akka nama sanaa hojjechuu, wanta ofii gochuu hin dandeenye tokko inni kaan godhee waan agarsiiseef nama sana xiqqeessuu, arrabsuu, gadi qabuu, iyyuu, waca adda addaa nama sana irratti waccisiisuutu baay'ata. Waan akkasiin arga yeroo baay'ee. Yeroo tokko nama baay'ee hubataa Phaawulos Nyoonyoo jedhamu, nama garuu elementary irraa addaan kute, kutaa 4 5 irraa addaan kute. Phaawulos Nyoonyoo namni biyya keenya namni baay'een hin beekan. Baay'ee nama bishaataa. Gaaffii tokko gaafatame, bara firaashiin ispoonjiin dhufe. Firaashiin ispoonjiinii kaansarii nama qabsiisa jedhamee yaad odeeffama, kana akkamittiin deebista? Maal sitti fakkaata, dhugaadha moo dhugaa mitii? Jedhee gaafannaani gaazexessaan gaazexessaa sanaani akkas jedhee deebiseef Phaawulos Nyonyoo. Warra firaashii jirbii nagadantu akkas jedhee odeessisaa jira natti fakkaataa jedhe. Anaan yaadi kun baay'ee na dinqisiisa. Baay'een ajaa'ibsiifadhe. Sababiin isaas namooti tokko tokko hojii gurguddaa hojjetanii nama sana bira gahuu yeroo dadhabanii yaada gadaantummaadhaan ta'uu danda'a, hinaaffaadhaan ta'uu danda'a, yookaan immoo maaliif ani hin goone jechuurraan ta'uu danda'a, yookaan akka natti fakkaatutti maaliif credit nama sanaaf kennu, yeroo tokko tokko namoota galateeffachuu, kun akkas godheera, kun isheen gooteetti jedhanii nama sana yeroo galateeffatanii mataa dhukkubbii namni isaaniitti ta'u jira. Yeroo ati jijjiiramtu, yeroo ati ceetu, ganamaaf galgala hojjattee yeroo jireenya kee jijjiirtu, yeroo maatii kee jijjiirtu, yeroo biyya jijjiirtu, jabaattee yeroo caaltu waca adda addaa jira. That's common. Kun si dinquu hin qabu. Si ajaa'ibsiis, I mean, si dhibuu hin qabu. Because ati caaltee waan argamteefidha. Nama ciisaa jiru wayii tokko yookiin nama callisee taa'aa jiru tokko namni waan tokko hin jedhu. Nama socho'aa, nama jireenya isaa jijjiire tokkodha. Kan wanti baay'een itti dadarbatamu bakka ati geesse ga'uu waan hin dandeenyeefidha. Yeroo tokko namicha tokkotu itoo karaa deemaa jiru baay'ee dadhabee, baay'ee beelahee, gaaddisa tokko argee muka appilii jala taa'ee jedhama. Muka appilii sana jala taa'eetu itoo asii ol ijuma dadhabbiidhaan ilaalu mukittii appiliirraa appilii bishaatte bareedduu wayii tokko muka irratti arge. Achumaan ishoo keen kutee nyaadha, beela baha jedhee ka'ee mukittii yaabbachuuf jennaan karaa dheeraa deemee dhufe waan ta'eef, plus beelaheera waan ta'eef, muka sana yaabuu hin dandeenye. Muka sana raasee achuma dhaabatee bu'uufi didde. Dhaqee muka dheeraa fidatee mukichaan buusuudhaaf rurrukute, ammas bu'uufi didde. Dhama'e, dadhabee yeroo irra jalaa ka'ee yeroo irraa fagaatee deemu akkas jedhe. Appiliin sun dheedhiidha iyyuutiin. Gar tokkoon iyyuu tortoraa fakkaata, toon nyaadhee na dhukkubsuu iyyuu danda'a. Waa baay'ee jedhee appilii sanaan deeme. Garuu buufachuu hin dandeenye. Appiliin homaa hin taane. Appilii bishaataa. Yoo utuu argatee, carraa argatee nyaate ittiin beela ba'a ture. Waan dhabeef maqaa balleessee deeme. Waan si bira ga'uu hin dandeenyeef maqaa kee balleessu. Waan ati goote gochuu hin danda'an waan ta'eef maqaa si balleessu. Bakka ta'e jirtu sana gahuu hin danda'an waan ta'eef maqaa si balleessu. Kun akkuma aadaa ta'aa jira. Sumaaf qofa miti, nama dhuunfaaf miti. Hawaasumaaf yeroo hojjetan yookiin sabaaf waan gurguddaa faayidaa isaallee ofii argachuu baannu wantoota tokko tokko hojjannee yookiin namoonni tokko tokko hojjetanii bu'aa yeroo argamsiisanii Kan kaleessa callisee taa'etu dhagaa sitti darbata. Anaan yeroo dhagaa darbatanii na gammachiisa. Sababiin isaas bu'aa buusaan jiraa jechuudha. Socho'aan jiraa jechuudha. Taa'ee hin jiru jechuudha. Jireenya koo jijjiiraan jiraa jechuudha. Kanaaf kuni is common. Duubatti si deebisuu hin qabu. Fuulduratti deemtee, caaltee argamtee, hojjattee, boru kanarra wanta fooyya'aa, wanta kanarra wayyaa tokko hojjattee more agarsiisuu kanaan moota malee, dhaabattee waca adda addaadhaaf, kosh kosh qaa isa jedhu hundumaaf dhaabattee energy kee lose goota taanaan, yeroo kee lose goota taanaan, abjuu kee bira hin geessu. Fuuldura kee karaa dheeraatu jira. Karaa kee itti fufi. Waca adda addaadhaaf iddoon laatiin, bakka hin laatiin. Warra teessanii hojii ton hojjetiin, hojii namaa xiqqeessitan, nama gadi qabdan, oduu kuntaala tokko odeessuu mannaa hojii kiiloo 1 hojjechuu wayya. Nama hojjetetu jijjiirama. Aadaan akkasittiin ifa baasanii walitti himuun hin jiru. Xiqqoo isheen hadhaa, garuu liqimsan qoricha. Oduu odeessuurra hojjannee of haa jijjiirru. Carraa argamne, carraa arganne hojjannee, jabaannee jireenya keenya, maatii keenya haa jijjiirru. Teenyee namoota hojjetan sakaaluu, namoota hojjetan gad xiqqeessuu irraa of haa qusannu. Xiqqeessines xiqqeessuu baannes isaan ce'anii deemaniiru. Eessattuu bira ga'uu hin dandeenyu waan ta'eef. Isaaniif hamlee itoo taane mormuuf faayidaa qaba. Wanta positive ta'e tokko, wanta qajeelaa ta'e tokko sammuu keenya haasooru. Argachuu namaatti haa gammannu. Dhabuun namaa waan tokko namaan godhu. Namni argate irraa waa argatu. Nama qaburraa waa argatu. At least yoo waa irraa barbaaduu baatan, namni sun of danda'uunsaa biyyaaf, of danda'uunsaa sabaaf, of danda'uunsaa maatiisaaf gahaadha waan ta'eef, waliin sakaalu, walaa jajjabeessinu, maqaa waliin xureessinu. Goota taanee argamuudhaaf, beekaa taanee argamuudhaaf, beekaa gadi qabuun xiqqummaa namaa agarsiisa. Namoota baay'ee bebbeekamoo yookiin beektota ofiin jedhan yeroo hundumaa maqaa namaa xiqqeessan argitanii beektu? Yeroodha malee guyyaa tokko ofii isaaniidha namni galagashee yaaduu danda'a, isaan xiqqeessa. Namoota baay'ee jaallatamoo ta'an, maal kun immoo, maal isheen immoo, maal inni immoo, maaliif akkas jedha, waan argaa jirru miti jedha. Namni sammuu qaba fageessee yaada. Namni sammuu qaba ilaaluu danda'a. Kanaaf namoota jajjaboo keenya haa jabeeffannu, ugolee buusuurraa of haa qusannu. Aadaan akkasii ijoollee dhaloota haaraaf, dhaloota haaraatti akka hin dabarre asuma irratti haa dhaabbatu. Nu walii gaachana, nu wal jajjabeessutu nurraa bareeda waan ta'eef. Ergaa har'a yookiin gorsa koo har'aarraa akka isin barattan abdii guddaan qaba. Viidiyoo biraan haga walitti deebinutti nagaatti.